وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Tana qofaa miti, namni haadhaa fi abbatti hammaatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa isa hin laalu. Jalla jalaalu, Rabbi guyyaa qiyaamaa Rabbiin isa hin laalu ija rahmataatiin, jalla jalaalu. روى ذلك الإمام النسائي بسند حسن من حديث. Nama sadi Rabbiin isaan hin laalu. Ka duraa eenyu? العاق لوالديه, nama haadhaa fi abbatti hammaatu. Ka lammadaa المرأة المترجلة, dhalaa akka dhiiraa godhattu, ta zamana tana heddummaatte san jechu. Ka sadaffaadha الديوث, dayyuusa, namaa isa hinaaffaa hin qabne, isa jaartii wajji TikTokaa fi Facebooka gubbaa nu cinqu, dayyuusa akkaa gara hin qabne, hinaaffaa hin qabne, ka ilmoon isaa qullaa olii gaddeemtu manarraa akka itti gabbaatu irran kaayan, ka hinaaffaa hin qabneef, ka Rabbii jechan aarre, dayyuusa isa kanaas Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaan laalu jaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gororri abbaa keetii hin tuqinii, isaanirratti yaa'inii, ilmaan kiyyan ajeesinii jette jedhe. Yeroo kana ilmi hamaan badaan kun abbaa isaa kana shorreeysee ilmaan duraa mana xiqqaa keessatti darba. Yeroo kana ilmi isaa ni arka. Ilmi xiqqishaan gizee abbaan akaakoo san akkas godhu, mucaan xiqqaan kun boo'e. Haala san arkee, "Yaa abba, akaakoo kiyya maaliif akkana goota?" jennaan, "Akka qushaashni isaa isin hin xuyinee fi," jeen abbaan badaan kun. Yeroo kana ilmi xiqqishaan maal jeenni beeyta? "Wallaahi yaa abbaa kiyya, gaafaan guddadhee atis manguddoo taate akkanaan si godhaa," jeen. Hammeenyi haadhaa fi abbatti hammaachuu dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyatti sirraa baasaa beek. Ilma abbaa isaa ajjeese, walciyaadu billaah, fagoo miti, magaalaa tana keeysatti, nacuudhu billaah, ilma saahibaan wal tahee abbaa isaa haala suukanneeysaan ajjeese, kakalee murtiin du'aa itti faradamte sani jechuudha. Tana keeysa nama akkaan sitti aanu, ka Rabbiin isaan ajjeesuu miti, harkatti laachuu miti, jecha hamaa isaanin jechurraa si dhoorkee bar Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Akka haadhaa fi abbaaf gaarii taatutti anaa fi ati nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Keeysattuu gaafa isaan manguddoo ta'an ja'a Rabbi jalla jalaalu. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، يقول المولى جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إخوة الإسلام والإيمان، روى الإمامان من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي، سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أي الأعمال أحب إلى الله؟ فقال: الصلاة لوقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قال: قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. البر أعظم طاعة بعد التوحيد. Haadhaa fi abbatti tola ooluun irra caaltuu toltuudhaati eega Rabbi tokkichoomsuuti subhaanahu wa ta'aala. Eega gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tokkichummaan isa baasee isa gabbare booda, dalagaan akkaan Rabbi bira subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa qabdu haadhaa fi abbatti toluudha. Haadhaa fi abbatti toluun eega tokkichummaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa wanni Rabbi murteeyse isaaniif tola oolu. في الصحيحين من حديث ابن عمر، من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر أن يشتم الرجل والديه. وفي الصحيحين من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam, mee dilii gurguddoo isinii himuuhi, dilii gurguddoo isinii himuu jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ee yaa ergamaa Rabbii, nuu himi jennaan, qaala: al-israaku billah, Rabbitti qindeessu, Rabbii wajji waan biroo gabbaru, Rabbii waliin waan biraa kadhattee yaammattee gabbaru, wa cuquuqul waalidayn. Eeganaa wanni itti aanu haadhaa fi abbatti hammaachuudha ja'a Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Haadhaa fi abbatti hammaachuun dilii gurguddoo irraa hibeek. Tanaaf gabrichi haadhaa fi abbaa isatti hammaatu Rabbi subhaanahu wa ta'aala salaata isaa ta sunnaatii fi ta fardiitillee irraa hin qeebalu. روى ذلك الإمام الطبراني بسند حسن من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا: العاق لوالديه، والمنان، والمكذب للقدر. Nabi alayhi afdalu salaati wassalaam nama sadi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sunnaa isaaniitii fi dirqama isaaniitirra irraa hin qeebalu. Sunnaa ati dalayduu fi dirqama fardii dalaydu Rabbi sirraa hin qeebaluu nama sadi. Sadeen irraa ka duraa alcaaqu liwaaliday, isa haadhaa fi abbatti hammaatu. Ka lammaffaadhaa isa waan namaa tolo oole himatu, almannaan. Ka sadaffaadhaa ka qadara kijibsiisu jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tana qofaa miti, namni haadhaa fi abbatti hammaatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa isa hin laalu jalla jalaalu Rabbi. Guyyaa qiyaamaa. Rabbiin isa hin laalu ija rahmataatiin jalla jalaaluh. Rawaa dhaalika al-imaamu an-Nasa'iyyu bisanadin hasan min hadiisi Abdallah ibn Umar. Thalathun laa yanzuru Allahu ilayhim yawma al-qiyaamah. Nama sadi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan hin laalu. Al-'aaqqu liwaalidayhi wal-mar'atu al-mutarajjila wad-dayyuuth. Nama sadi Rabbiin isaan hin laalu. Ka duraa eenyu? Al-'aaqqu liwaalidayhi. Nama haadhaa fi abbatti hammaatu. Ka lammadaa al-mar'atu al-mutarajjila. Dhalaa akka dhiiraa godhattu. Ta zamana tana heddummaatte san jechu. Ka sadaffaadhaa addayyuus. Dayyuusa namaa isa hinaaffaa hin qabne, isa jaartii wajjin tiktookaa fi feesbuuka gubbaa nu cinqu, dayyuusa akkaa gara hin qabne, hinaaffaa hin qabne, ka ilmoon isaa qullaa olii gad deemtu manarraa akka itti gabbaatu irran kaayan, ka hinaaffaa hin qabneef ka Rabbii jechan aarre dayyuusa isa kanaas Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaan laalu ja'a Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni haadhaa fi abbatti hammaatu rahmata Rabbi irraa fagoo jira ikhwata al-islaami wal iimaan. Tana qofaa miti beekhe. Namni haadhaa fi abbatti hammaatu aakhiraa duratti duniyatti waan balleeyse san arkataa beeka. لأن المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول اثنان يعجلهما الله في الدنيا قبل الآخرة ولما ربي سبحانه وتعالى دنيتي قبرتشاب جرجر سا آخرة درت Al-Uquuq, Al-Baghyu wa Uquuqul Waalidayn, Nama zallamuu fi haadhaa fi abbatti hammaachuudha jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni haadhaa fi abbatti hammaatu aakhiraa dura duniyatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa adabbii san jarjarsaaf. Gaaf tokko biyya Masrii tana keeysatti jaarsa manguddoo guddaa karaa jiddutti ilmi kabalaan fuula kana keeysa dhawa. Kana warri gandaa fiiganii gurbaa irraa qabanii gurbaa kana tumu seenan. Yeroo kana abbaan dhiisaa Rabbi sodaadhaa mucaa kana dhiisaa jedhe. Yeroo kana maal taate jaarsana ilma kee ka amma akkana si kabale kana dhiisaa jettaa jennaan wallaahi amata diddam dura bakka tanattiin abbaa kiyya kakkabalee jedhe. Amata diddam dura bakka tana asumattiin abbaa kiyya kabale ilmi kiyya arra na kabale jedhe. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan facaaste san ni muratta. Hasanirra na ajaa'ibe osoon hammeenya haadhaa fi abbaa dubbisu abbaa manguddoo guddaa kan dullumminarraa afaanirraa gororriya mana keessatti jaartiin ilma isaa aboo abbaa kee kana nurraa achi oof ilmaan kiyya kuni Gororri abbaa keetii hin tuqinii isaanirratti yaa'inii ilmaan kiyyan ajeesinii jette jechuudha. Yeroo kana ilmi hamaan badaan kun abbaa isaa kana shorreessee ilmaan duraa mana xiqqaa keessatti darbe. Yeroo kana ilmi isaa ni arka ilmi xiqqishaan gizee abbaan akaakoo san akkas godhu mucaan xiqqaan kun boo'e haala san arkee yaa abba akaakoo kiyya maaliif akkana goota jennaan akka qushaashni isaa isin hin xuyneefii jeen abbaan badaan kun. Yeroo kana ilmi xiqqishaan maal jeen ni beekta? Wallaahi yaa abbaa kiyya gaafaan guddadhee atis manguddoo taate akkanaan si godhaa jeen. Gaafaan anis jabaadhee atis manguddoo taate wallaahi sirraa hin baasaa jeen ilmi xiqqishaan kun. Hammeenyi haadhaa fi abbatti hammaachuu dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyatti sirraa baasaa beeka. Wallaahi thumma wallaah wanni akkaan qalbii si cabsu hammeenya haadhaa fi abbaa keessa. Kanin kalee osoon bilbila kiyya banee laaluu arke. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilma abbaa isaa ajjeese, wal'iyaadhu billaah. Fagoo miti, magaalaa tana keeysatti, na'uudhu billaah. Ilma saahibaan wal tahee abbaa isaa haala suukanneeysaan ajjeese, kakalee murtiin du'aa itti faradamte sani jechuudha. Hammeenya ilmi abbaa isaa keeysa dhalee isa guddise, keeysaaf jecha rakkoo meeqa dabarse san, harka isaatiin saahibaan wal tahee abbaa isaa ajjeese. Taateen tun taatee duraatii mitii beeki, ilmi abbaa ajjeesuun tarraa boodaatii mitii si beeki. Duraanis turte, ammaas itti fufte, yoo namni Rabbii isaa sodaate irraan dhaabbatin, na'uudhu billaah. Haadhaa fi abbaa isa guddise harka isaatiin ajjeesee bar. Hammeenyarraa hongaa bar, na'uudhu billaah. Mee namni kun fuulduruma Rabbii akkamitti dhaabbataan jaabar, wal'iyaadu billah. Fuuldura Rabbii subhaanahu wa ta'aala lubbuun ilma namaa akka waliigala kabajaa qabdii beek, akka waliigalatti. Muslimaa fi kaafira kanummaan fadhe lubbuun namaa kabajaa qabdi. Lubbuu namaa tana keessaa lubbuun nama Rabbitti amanee akkaan kabajaa qabdii beek. Tana keessa nama akkaan sitti aanu ka Rabbiin isaan ajjeesuu miti, harkatti laachuu miti, jecha hamaa isaanin jechurraa si dhoorkee bar Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Akka haadhaa fi abbaaf gaarii taatutti anaa fi ati nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Keeysattuu gaafa isaan manguddoo tahan ja'a Rabbi jalla jalaalu. Gaafa humni duraan qaban san laaffate, gaafa lafeen isaanii isaan ba'achuu dadhabde san, gaafa harka keeti bu'an bar, jazaa akka isaan sii oolanii ni deebistaa hidhaa bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Atii laafaadha, atii qushaasha kee, sagaraa tee, ficcaan kee qabachuu hin dandeenye, haadhaa fi abbaan sirraa dhiqanii, sirraa tolchanii, si nyaachisanii, si obaasanii. Atii laafaadha, akkasitti jaalalaan ka guyya tokko haati ilma isiitiin ish hin jenne, abbaan ish hin jenne, akkasitti ilmoo tana guddisan. Immoo namni kun gaafa isaan kun harka isatti bu'e, isaan kana tuffatee xiqqeessee haga ajjeesuu ga'e jechuu, wal'iyaadu billah. Tanaaf gaafa si biran manguddaawan bar tokkoon isaanii, falaa taqul lahumaa uffin, jecha irra laaftuu tanan je'iniin, uffin je'iniin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Harka itti laattee arrabsuu mitii bar, uffin je'iniini. Walaa tanharhumaa, isaanitti hin lolin. Arra ilma meeqa, intala meeqa ta haadha abbaa arrabsitu, ta haadha abbaan loltu, ta haadha abbaadhaan na arkita jettee zaachaa keessu kakaayu meeqaa jira, meeqa? Wallaahi ilma abbaa asiidaan ajjeeseetu jira, walciyaadu billah. Rabbii keenyarraa subhaanahu wa ta'aalaa fagaachuun akka bineensaa nu goote, akka bineensaa gaditti, na'uudhu billah. Tanaaf dhaamsa arraa keeysatti wanni dabarsu barbaade, shabaabni haadhaa fi abbaa isaa kabajuu, jaalachuu matarra kaayachuu, Rabbii isaa itti gabbaruu, haadhaa fi abbaaf tola ooluudhaan Rabbitti dhihaattaa bar. Haguma ati haadhaa abbaa keetti dhihaattee tola ooltuun Rabbi dhihaattaa bar. Rida Allah fi rida alwaalidayn. Jaalalti Rabbii jaalala haadha abbaa keessa jirti. Haadha abbaan kee sirraa gammadanii sirraa jaalannaan, wallaahi Rabbi sirraa jaalate. Gaafa isaan si darban darbamtee beeki duniyaa fi akhiratti. Dhaamsi lammadaa haadhaa fi abbaadhaaf. Ilmaan. Hedduun haadhaa fi abbaa nyaataa fi dhugaatii jaalala kennuu fi qofa irratti xiyyeeffatan. Immoo ijoollee tana tarbiyaa guddisuu fi diin keessa kaayuu irratti namni guddisu nam meeqa? Wallah, ilma kee bakka jaalalateetiin guuttu san jaalala Rabbiitiin yoo guutte, ilmoo tee bakka sodaateetiin guuttu sodaa Rabbiitiin yoo guutte, wallaahi thumma wallaahi, ilmi san Rabbii isaa jaalata, Rabbii isaa sodaata. San keeysatti ati kana eeggata yeroo hundaa'u. Tarbiyaa wanni baduun namni waan arkamu kanarra gaafa xiyyeeffate, uffataa fi nyaataa fi dhugaatii qofa, waan duniyarra gaafa xiyyeeffatte, ta Rabbii gaafa dhiistee akkaa gara irraa dhabde, ilmoon tun dura namni bineensatti taatee nyaattu atumaa beeki. Na'uudhu billah. Kanaaf ilmaan Rabbii wajji walitti hidha, Rabbii wajji jaalala Rabbiitiin, sodaa Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aala. Gaafa san, wallaahi thumma wallah, miila kee diriirfadhuu rafi. Duniyaa haga feete qabaadhu, duniyaaf jecha waan qabeenya qabuuf ilmi abbaa ajjeese laa, miskiina ta'us ilmi abbaanuma ajjeesa gaafamu nafseen isaa mujrima taati beeka. Ilma abbaan isaa hammaalummaadhaan isa qaraasiseen siima. Hammaalummaa baala gaarii harreetiin abbaan ilma kana qaraasise. Ilmi kun ilma hammeenya isaa laffaatii fi dadhabina abbaa isaa guyya takka ka isa keessan dhufin, wanti haraaraa ja'an waan isiin fidde laal. Ilmi hashiishaa fi mukaddiraata akkaa garan qabne, sijaaraa fi shiishaa waan akkanaatiin ilmi jireenyi isaa bade, ilma isaa kana ka akkanan lafa'u waa tokko rahmatan godhuuf, inumaa abbuma kana yeroo hunda itti deddeebi'ee "Maallaqa naa kanni, maallaqa naa kanni" jedhan. Maal barachuu turan beektaa mucaan kun yuunivarsiitiitti? Akka itti keemikaala walitti laaqan barachuu ture mucaan kun. Mucaan silaa bakka guddaa gahee abbaa kanarraa ba'aa buusa jaan. Ka yuunivarsiitiitti keemikaala waliin laaquu barachuu jiru kun gaafa abbaa bira dhufee haraaraan isaa mataa isa wareersite, "Abbaa, maallaqa fidi" jee. Abbaan yeroo hunda mucaa isaaf hin yaadne gaafa arge, "Aboon irraa achi deem, mucaa jalarraa si guddisee yuunivarsiitii si naqe, ammaan tan deemii mee barachaallee xiqqoo dalagadhuu" jeen abbaan. "Yaa abbaa, anaan akkana jettee uma" jee mucaan. Yuunivarsiitii dhaqee bakka keemikaala itti waliin laaqan walitti laaqee, asiidaa fi waan biroo walitti laaqee, abbaa hammaalummaa dalagee dadhabatee, guyyaa Rabbii aduun isa fixxee amma rafu jiru, amma boqonnaa harkadhe jee, abbaa sanitti keemikaala san qaama guuturra naqa jechuudha. Abbaan bakka ciisutti foon san irraa ka'ee lafee qoftiin siree irratti hafte. Walciyaadu billah. Dhabaa fi qabeenyaa miti dubbiin. Khubsiidhaa beeki, qushaashummaadhaa beeki. Keessattuu zamana kan zamana shabaabni jimaa, sijaaraa, hashiisha, farshoo waan akka garan qabne be irra hedduun shabaabaa hashiisha, jimaa, halkan farshoo waan aadaa tahe ammaan tan. Mana kee keessa warri mana kireessu akkamitti nama galgala intala fidatee dhufu, akkamitti nama hashiisha dhugu, akkamin nama jimaa fi shiishaa qabatee dhalaa fidatee mana kee seenu, akkamiin maallaqa irraa fudhatta? Hin baastu ati. Dhiirummaan qabdu. Baasaa shabaaba akkasii manarraa ari'aa. Mana keetirraa baas, gorsi ni didaami. Maallaqa isaa akkamiin nyaattame? Maal fidu jira? Nama jimaa fi sijaaraa fi shiishaa fi dhalaa, hashiishaa fi farshoo malee hin beeyne mana galfattee hojii gaafa biroo ilmoo tee namni balleessus isaa beeka. Warri arra kaabbaa ajjeesee fi tahaadha ajjeestee fi waa hedduu takka dubbachuu danda'a. Wanni duuba jiru gaafa laalti ta duraa haraaraa hamtuudha ta duraa. Diin Rabbiitirraa fagaachuudha. Saahiba hamaadha. Saahibni hamaan maa zamana kanan gaafatin. Saahiba shayxaana irra hamaatii jiraa beek, walciyaadu billaah. Saahiba si wajji wal ta'ee abbaa kee ajjeesu jira. Kanaaf yoo dammeyne lubbuu teenyaan najaa baane, ilmaan keenyaas najaa baasa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenya warra gama isaa deebi'ee, tawbatee, qaceelee, istiqaama irratti gad dhaabbatee, akka Rabbi jaalatutti jiraatee, warra duniyaa tanarra gaafa deemullee laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jecha haqaatiin duniyaa tanarraa galu Rabbi nu haa taasisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي المتقين، واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله امام الغر الميامين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. Dhumarratti, yeroon amma jirrus yeroo boqonnaa barattoonni iraftii arkatan mana barumsaatirraayis waan ta'eef, haadhaa fi abbaan ilmaan keessan gara mana Rabbii fida, diin barsiisa. Immoo yeroon akkana jiru, diin Rabbii kun kiramtii qofaa miti beeka, yeroo hunda diin barsiisuu qabda. Keessattuu yeroo isaan faraaga, yeroo boqonnaa, akka gaaritti diiniin isaan shaagaluun barbaachisa. Shabaabninis lubbuu isaa yeroo tana fayyadamee itti shaagaluu qaba. Diin Rabbii barachuudhaan, Rabbitti dhihaachuudhaan, dalagachuudhaan, Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa dhihaachuu. Boqonnaan si ajjeesti, haadhaa fi abbaa keetis akka ajjeestuuf sababa taati. Boqonnaan heddummeessin, boqonnaan Rabbitti sin dhiheessin. Ta akkanumatti teessee sa'aa 6, sa'aa 8 jimaa fi sijaaraa fi shiishaa fi sirba adda addaa dhaggeeffachuun fixxu tun fuuldura Rabbitti irraa gaafatamta subhaanahu wa ta'aala, irraahis ni hisaabamta. Kanaaf haa barannu, haa dalagannu, Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa haa dhihaannu, waan Rabbi jibbu cufarraa haa fagaannu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء إلى يوم الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد، به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد.